Dubartoonni shittoo dibatanii, meekaappii adda addaa godhatanii, dubartiin gariin fa'a akka waan faabrikaa shittoo taatee, shittoon meetirii 20 eegisiin si bira tarte meetirii 20 qilleensa keessatti hafee, nama garii fa'a bakka garii shittoo afuufatu iyyuu hin barbaachisu, qilleensuma isin keessa dabarte san keessa yoo deemte sirraayyuu hin urgaa'a. Haga sadarkaa kana shittoo dibatee namni ofirratti cabse moo ittiin dhiqate hin beekamu. Sirraayyuu dibatuu hin barbaachisu. Qilleensuma isin keessa deemte keessa yoo baate atuu guyyaa 7 sirraa urgaahuun oolu shittoon sun. Dhorkamaadha, dubartiin shittoo dibattee bahuun haraama. Dubartiin Rasuula Rabbii irraa dhufe sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin ista'xarat, dubartiin maan tamuu shittoo dibattee baate, thumma kharajat, ergasii baatee dhufte, wamarrat ala rijaali, dhiirarra dabarte, liyajiduu min rihihaa, hafuura isii, foolii isii san haa arganiifi, fahiya kadaa wa kadaa, wa fi riwaayatin fahiya zaaniya, isiin akka nama zinaa dalageeti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Meekaappiin hoo? Meekaappii fuularrattuu baatanii deemuun haga ulfaatu. Ani nama garii meekaappiin inni dibatu dibatu osoo hin ta'in akka waan baateeti. Namni garii meekaappii fuularratti uumaa jijjiiruu, akka waan Rabbi hanqiftee na hir'iftee na uumte, akka itti na uumte sirrii miti jedhamee, wahii kallattii wanni marti bocamee jijjiiramee, kuun itti rakkabamee, asitti hin godhamaa, bakka hundatti godhamu. Laa laa, dhoggamaadha islaamaa keessatti. Mana keessatti abbaa warraa kee biratti shari'aan islaamaa si dhorku. Walaakin jaarsa kee wayita mana keessatti uffata lixii, uffata dhoqqee, uffata ciccitaan fuuldura isaa deemtu, wayita immoo gabbaatu diddibattee dhidhiqattee baatu, ati maal barbaacha? Amma kun gaafiinuu gaafii ajaa'ibaati, waan nama gaafachi wal nama gaafachiisu. Abbaa warraa kee ka shari'aan halaala si godhe biratti hin bareechifattu, hin urgeeffattu. Walaakin wayita gabbaatu maal barbaacha? Maaltu jira kun as keessa? Maaltu jira wanni barbaadamu kan biraa? Jaarsa lamaree shari'aan namaan hayyamu, dubartii takkaaf jaarsi laman hayyamu. Maal barbaacha namni wayita jaarsa fuuldura jiru, mana jaarsa keessa, jaarsa biratti akka hafuurri ajaahuutu, uffata tartiiba hin qabne, akka tartiiba hin qabne deebe, wayita gabbahu dhiqatee tolfatee, shittoo keessaa kamtu urgaaha, uffata keessaa kamtu bareeda jedhamee uffatamee wayita bahu, maaltu barbaadamee as keessa? Ammoo guyyaan ciidaa guyyaa fashion show garsiisanii miti, guyyaa faashina agarsiiftuu miti. Guyyaa uffata beeksisan, guyyaa beeksisa uffataa fakkaata bara. Beeksisa uffataa. Amma mana meekaappii itti godhan, mana mikiyaajii jedhanii afaan Arabiitti itti godhan osoo dhaqanii, hiriiraa fi bakka bakkummaan ta'an hin jiru. Kana hunda wanni nama rakkisee, wanni nama cinqu maali? Kanaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa ciidaa namuu akka dhufu jajjabeessuu keessatti dubartii dhawaatil khuduur wal huyyad, dubartii haydii aadaan irra jirullee akka baatu ajaja Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wa dhawaatil khuduur, dubartii tan heerumiin mana keessa teessu. Arabni aadaa isiitti dubartiin haga heerumtutti baay'inaan manaan baatu, mana keessa dhukattee teessi. Fuulli isii, qaamni isii akka bubbeen hin agarree, qilleensi hin dhoyne, akka aduun hin waraanne. Ta'ama teenya giddimaan gadi yaa'ee namni sunscreenii fuulatti dibatee ka fuulli ciree aduun ciru kana miti. Mana keessatti tolfamtee bilchaattee dargaggeessa isii dhufu, isiidhaaf dhufu, isii fuudhuudhaaf dhufu isa isaaf qopheessitee keetti Arabni. Kanaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hattaa dubartii qaanfattee mana keessa teessullee guyyaa san baasa. Yaa Rasuulallah itti takka, yaa Rasuula Rabbi, gariin teenya jalbaaba uffattee baatuun qabdu, akkam haa gootu jennaan, litulbisahaa ukhtuhaa min jilbaabihaa. Obboleettiin isii jalbaaba isii irra haa qabdu jedhe Rasuulli. Jalbaaba ofii irra dhoyitee, obboleettiin isii irra dhoyitee haa fiddu jedhe Rasuulli Rabbi. Tan aadaan irra jirullee haa dhuftu, salaatan salaattu, walaakin liyashhadana alkhayra. Khayri achitti daa'waa achi godhamu, takbiiraa achitti godhamu haa dhageeffattu haa jettu. Saniif Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ciida min a'zami sha'aa'iri islaam, wantoota mallattoo miidhagina islaamummaa mul'isu keessaa guyyaan ciidaa tokko. Guddaadha, irra guddaa waan islaamummaan ittiin miidhagu mul'atu addunyaa keessatti keessaa tokko. Ka islaam addunyaa hunda tokko godhu jechuu, gammachuu tokko godhu. Kanaaf guyyaa kana namni tokko manatti hafuu hin qabu. Gariin namaa laaffisee ilaala. Dubartii manatti hambisee isin mana eegaa jedheen, dhugaadha, mana eeguullee barbaachisaadha. Guyyaa kana wanni of eeggachuu barbaachisu, maatiin guututti yoo qulqullaahee bahe, nama hattuu mana cabsitee guyyaa iidaa kana hattuun mana fixxu jira. Wanni mudannoon akkanaa ganda hunda osoo dubbifte jira. Guyyaa iidaa waan namni godhatee dhufe, waxiin galaabbaxamee, buddeenni garagalee, soofaan hatamee, televizyiinni hin jiru, wayita dhufan haba mansuura. Guyyaa qiyaamaati, guyyaa ta'aziyaa, uummanni guyyaa iidaarra oola jedhu, guyyaa akkasittillee mana keessaa qulqullaa'anii yoo deemanillee keessa.